Abiyyi yaalii ajandaa jijjiiruuf taasisaa jirudha. Uummanni qabsoo kan gochaa jiru dhimma mirga isaatiif kan inni gochaa jirutu jira. Ajandaa ta'ee addunyaa irratti beekamtii argatee ajandaan uummata keessa deemaa jira. Ajandaan uummata. Sunis ogeeyyiin fayyaa kan tolchaa jiran, sosochii isaan godhaa jiran, barsiisonni, seektarri biraa, jiraattonni magaalaa, baadiyyaa, dhumannee, beelofnee, dheebonnee, karaan hin jiru, qorsi hin jiru, dhumannee kana booda mootummaa kana jala jiraachuu hin dandeenyu jechaa jira uummanni. Beelofnee bakka kana booda ofirraa kaasna namicha kana jechaa jira uummanni. Abiyyi ajandaa kana jala dhaabbachuu dadhabeetu ajandaa kana akka ta'e jijjiiruuf yaalaa jira. Ajandoota inni ittiin jijjiiruuf yaalaa jiru keessaa tokko waa sadan tokko irraan dubbadha. Tokkoffaa TPLFin haquudhaaf yaalanii ajandaa tolchuuf godhanii ajandaa ta'uu dide wanni sun. Amma waa'ee TPLF mircaa maaloo irraa haqnee maaloo dhadhanii yeroo darbe haasa'anii namni bituu dide. Amma dubbiin sun ajandaa waraanaati gaama wanni isaa. Sanatti fayyadameetu ajandaa mana keessaa ibiddatti qabate sana isatti bishaan naqee ajandaa biraa mataa namaa keessatti gashachuu namni waan ajandaa biraa irratti akka godhuuf haasa'uuf yaalii godhamtu jira. Galuu jalaa fudhachuu dide. Tokkoffaa TPLF haqee dhiisee wanni sun waa'ee TPLF waan wanni godhu miti. Biltsiginnaan mataa ishiitu paartii seeraa alaati. Haa ta'uuti garuu walii galteen Pretoria jedhamu sun walii galtee addunyaati. Seera addunyaati. Akkaataa seera addunyaa sanaatiin TPLF seera qabeessa dhee Abiyyi waliin hojjechuudhaan mallatteesseera. Pretoriyaan ammallee hojiirra jira. Haa ta'uuti immoo as fiigee dhufeetu boordii filannoodhaan haqaatii ani waan barbaade bakka mari'adhee deebiseera dheen isinii deebisadhee ajandaa gochuuf yaale. Garuu ajandaa ta'uu dide. Uummanni irraa bituu dide. Tokko kana. Sun jalaa du'e. Ajandaa ta'uu dide. Lammaffaan agarsiisa dirooniiti. Diroonii. Abiyyi kaleessaa waa'ee diroonii kanarraa sirbaa ture. Ajandaa jijjiiruudhaaf jechuudha. Ajandaa uummanni beelofne, dheebonne, rakkanne kana booda Abiyyi bu'inurraa jechaa jiru kana isa diroonii fideet waa'ee tiriitii wanni gochuu agarsiisa diroonii godhe kaleessa. Waa'ee agarsiisa diroonii kana waanuma kolfaati gaa wanni sun. Tokkoffaa qorqorroo 1,500 finnee jedhan. Qorqorroo 1,500 kana finnee kireeffannee agarsiisnee isaan kireeffanneen jedhan. 1,500 diroonii viidiyoo waraabdu fi kaameeraa kaaftu kana 1,500 finnee agarsiifnee jedhan. Kuni ajaa'ibadha. Kireeffatanii fidanii tokkoffaa dirooniin kun diroonii waraanaa miti. Diroonii waraanaa Abiyyi qabu 10 taatu. Ishee kan inni baayiraaktarii Tarkii fi kan Chaayinaa irraa Wing Long jedhamtu tokko 10 taatu walitti diroonii waraanaa Abiyyi qabu. Inni amma kan inni jedhu waliin makee diroonii jedhee xawwanaaf badee diroonii kireeffateetu diroonii suura kaasanii biliclicii qilleensa irratti agarsiisan kana amma ijoolleen wanni fiilmii hojjettu diroonii 5-10 qabu. Ijoolleen maal finfinneedha ijoolleen fiilmii diraamaa hojjetan diroonii kana mataarra oofaa qabu. Biiroonuu finfinnee keessaa diroonii biiroonuu bira bitataa jira. Amma diroonii isaan jedhan kana 1,500 qorqorroo walitti qabanii kireeffataniitu agarsiisan. Suni ajandaa jijjiiruuf jedhanii waanuma hin jirre jira jedhaniitu. Tokkoffaa viidiyoo waraabuuf, kaameeraa waraabuuf diroonii amma kana maa kireeffatanii horii amma kana maa dhangalaasu Abiyyi biiliyoona 10 doolaara biiliyoona 10 masaraattiin ijaarrata waan ta'eef dhimma sana hin qabu. Namni beelaa'ee dhumaatu jiru UAE naa kireessi yookaan immoo UAE irraa Chaayinaa irraa Singaappoor biyyoota garaagaraa irraa doolaara guddaa kaffaleetudha kan inni kireeffatee agarsiisa kana godhu. Anamma maaliif waan kana godhee irratti xiyyeeffadha? Maaliif kana godhee ajandaa jijjiiruudhaaf kana godhe? Amma dubbii diroonii kana gaafan jedhu maala yaadadhee kanaan dura Abiyyi Ahmad duumessa gara roobaattan isinii jijjiira uummata Itoophiyaa jedhee kan inni diraamaa hojjete tokko isinitti agarsiisama.
Suura kana yaadattu. Suura kana yaadattu yaada. Suurri kuni gaafa inni duumessa oni pileenii caccabaa tokko qilleensarra oofaniitu gara Inxooxxoo kanarratti 2021 dha wanni kun suurri kun. 2021 duumessa roobatti jijjiirra kana booda roobni Itoophiyaa keessatti iddoo hundatti roobaa jedhee kan inni wanni godhe sagantaa baninsa roobaa sagantaa baninsa duumessa gara roobaatti jijjiiruu jedhaniitu Inxooxxoo irratti qopheessanidha. Ela jara keenya ilaalaa Abiyyi sagantaa baninsa duumessa gara roobaatti jijjiiruu jedhee kan inni qubaan akkatti agarsiisu kun pileenii caccabaa wayii qilleensarra oofu gaaf sana kana na yaadachiise. Quba kana kan inni akkas godhu kaleessas waan akkasii gochaa ture Finfinnee keessatti galgalaanii diroonii kireeffatanii agarsiisa akkatti quba isaa qabeetu. Suura kanatu mataatti na dhufe gaafa Abiyyee wanni na kolfisiisa beektu waan jechuun nama kana akkasumatti nama shawwad kwaachuu jedhama bakka hundatti hojiinsaa na shawwadeeni uummata kana waan akkasii jedheetu. Nama waltajjiirraa gara waltajjiitti baraa gara baraatti guyyaa gara guyyaatti na shawwadeeni jedhee jiraatu takkaa muummicha ministeeraan taane anan isiniin jedhuuf kooni ofumaa wanni miti. Nan shawwadee jedha bakka kana. Amma duumessa sagantaa baninsa duumessa gara roobaatti jijjiiruu Abiyyi 2021 waggaa 4 dura eegale amma duumessa roobatti jijjiireera ta'u Abiyyi sagantaansaa banameera garuu. Sagantaansaa banameera Inxooxxoo irratti baname yeroo sana yaadattu. Amma eegasii roobni bakka hundatti namu godinoonni rooba dhaban rooba sini roobsina jedhee gaaf sana haasaan godhamee bakka namni ceenee bakka kana booda jedhamee ture. Isana yaadachiise waa'een diroonii kun oduu yeroo sana ETV'n godhe tokkollee jira isa dhageeffachuu hin dandeenya. ደመናን የማዝነብ ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያ በፊት የነበራትን አቅም ለመመለስ ትልቅ እድል እንደሚፈጥር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ገለጹ። የቴክኖሎጂው ማስጀመሪያ መርሃ ግብር ጠቅላይ ሚኒስትር አብይን ጨምሮ ሌሎች ሚኒስትሮችና ጥሪ የተደረገላቸው እንግዶች በተገኙበት ተካሂዷል። ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በመርሃ ግብሩ ማስጀመሪያ ላይ ባደረጉት ንግግር ቴክኖሎጂው እንደ ሀገር የተጀመሩ ለውጦችን በማስቀጠል በምግብ ዋስትና ራስን ለመቻል ለሚደረገው ጥረት ትልቅ አቅም የሚጨምር ብለውታል። ዝናብ አጠር የሆኑ አካባቢዎች ዝናብ እንዲያገኙ በማድረግ በየአርሶ አደሩ ጎጆ ደግሞ መብራትን ተደራሽ እንዲሆን ይህ ቴክኖሎጂ ትልቅ አቅም ይሰጣል ነው ያሉት ጠቅላይ ሚኒስትሩ። አሬ ወዱ ጋር ተደገፈቹ እንደኮልባ አመዱ ቢኒ አብይ sagantaa baninsaa sanarratti wanni duumessa gara roobaatti jijjiiruu jalqabsiisee eessa akka ga'e namni sin gaafanne namichi maani guyyuma sanaa ajandaa godhatee namatti shawwadeera ajandaa jijjiirsiseera gaafii uummataa isa ture gaafii sirrii uummanni Oromoo sabaaf sablammiin qaban sana jijjiirsisee karaarraa kaaseetu namni hunduu duumessa gara roobaatti nu jijjiiruudhaaf yabi isgo abe jedha gaachi boda namni isa namni deebi'ee gaafatu hin jiru namichi garuu hojii maayifummaa wanni godheetuma sibira darbaachuudha akkaataa kanaan. Amma diroonii kaleessa galgala kireeffatanii agarsiisan kana yoo laaltan akkuma yeroo sana quba qabuu kana mataa'eetu akkuma ajab jedhu akkasitti yeroo inni taa'ee ilaaltu itti aanaa saafaanaa taa'aniit ilaalu. Kanatu na yaadachiise waan kana alatti ba'anii dhasii akkatti wal agarsiisu in agarsiisanii iddoo hundumatti ilaalaa waan jedheetu kana jechuun yeroo hunda hin cannaqama namni kun soba waan ta'eef jechuudha. Amma waan kana diroonii kana tokkoffaa diroonii 1,500 fidee tananii ittiin agarsiisee maaloo jedhu kana kireessaniiru horii guddaa baasaniiru. Horii kana gaa deemee eenyu kaffalaa uummatuma keenya kaffala horii kana. Abiyyi garuu dhimma isaa miti.
eessaa kireeffatanii dugda duuba isaa eenyu jira warruma UAE kanatu itti taphata. Kanaan duras baay'ee yeroo agarsiisa waraanaa godhan tokko helikoophtaroota waraanaa UAE irraa ergifatee Finfinnee irratti agarsiisaa ture Abiy. Helikoophtara waraanaa UAE irraa ergifatee agarsiisa. Sana booda akkuma xumurameen hundi isaanii helikoophtaroonnii fi meeshaaleen adda addaa kan karaarra agarsiisaaf dhufan ashagamanii bakka dhufanitti akka deebi'an yeroo sana deebi'an. Maal isiniin jechuu fi dubbiin isaa sobadha. Waanuma hin taane ajandaa jijjiirsisuudhaaf godhe jechuudha. Ajandaa guyyaa tokko kan hin taane ajandaa hudheessa qabe kana. Ajandaa jireenya dadhabne deebii barbaanna jedhee ogeessi fayyaa qabsootti jiru kana qara dabarsuudhaaf ajandaa daayivarshiniidhaaf waan kana godhe Abiy. Malee Abiy inni bakka akkasuma waa'ee kuma bokkaasniif roobsaa abshiraa bakka kana booda warri bokkaa dhabdan godinoonni bokkaa dhabdan ani isinii dhufeera isinii farroobsaan Abiy Ahmad jedhee yeroo sana haasa'e akkuma kana yeroo hunda sabbar zeenaa isaan hojjetan biyya sana keessatti Abiy sabbar zeenaa dhuma hojjeta bakka waan soba bakka baarbarraa geenye sabbar zeenaa jedhaniitu biyya sana keessatti hojjetu. Nadaajii baafne sabbar zeenaa jedhaniitu hojjetu. Wanti hundi sabbar zeenaadha. Sirba tokko sabbar zeenaa eenyu sirba baan ta'e sirba baasee jira. Sabbar zeenaa jedhee. Rakkate namni sabbar zeenaa Abiy kana. Soba waan ta'eef jechuudha. Amma dubbiin isaa maaliif dhufee dhagam? Tokkoffaa ajandaa jijjiirsuudhaaf. Uummata bal'aa ajandaa ofiirraa gara ajandaa Abiyyitti akka ce'u gochuudhaaf. Uummanni garuu harkatti dideetu lak Abiy. Ajandaa diroonii qorqoorroo kee fuduu badi. Nuti ajandaa qabna. Ajandaan keenya ajandaa jireenya beelaati. Ajandaa beela kee baana. Dheebuu keessaa baana. Karaa dhabne, jireenya dhabne, barnoota dhabne, uummanni dinagdeen nurratti kufe. Guyyaa guyyaan nadaajiin dabala, waan hunda dabala. Jiraachuu dadhabne ajandaa isa kanatu Abiyyi nu dheera. Inni kun hin dhaabbatu Abiy Ahmad. Diroonii qorqoorroo walitti fidee suura kaaftee maal agarsiistee galgalaan inni akka kanaan jiru. Darbeera yeroon isaa. Hin darbee barree atitti waggaa 10 dura waan akkasii kunnaan hojjetamu. Hin darbeemu. Namni ajandaa Abiy uumeen ajandaa uummataarraa xiqqoo tokko achi jallatu tokko jiru kana booda. Uummanni ajandaa isaa qabatee deemaa jiru kana booda. Kanaaf ammanni kan inni jechaa jiru qorqalbii hawaasaa kana jijjiiree gara ofii sarara isaa keessatti gashee achi keessatti akka namni daakuuf no jedhaa jira uummanni. Hin beelofne uummanni waa'ee beelaa waa'ee ogeeyyii fayyaati amma namni kan raasaa jiru waa'ee barsiisaati jiruuf jireenya barsiisaati jiruuf jireenya hojjetaati jiruuf jireenya jiraataa magaalaati jiruuf gadadoo qonnaan bulaa keenyaati kan uummanni keenya irraa dubbataa jiru jiruuf jireenya isaa kaleessa kabajaan ol sifidee sana kana tarra fixaa jirtu sana irraa dubbatamaa jiru. Ajandaan jijjiiramu jiru ajandaa haqaa qabatee deemaa jira uummanni immoo. Waan Abiy olii jallisu hin jiru. Kanaafuu hin kasaaree jechuudha. Qorqoorroon inni agarsiises kisaaraadha. Kisaaraadha. Irra caalaa garuu qorqalbii uummataa caalaas kan inni xiyyeeffate jira. Maayinni diroonii kana yeroo jedhu ajandaa waraanaati la. Eenyuun sodaachisaa, eenyuun haamlee horaa, namoota inni ergatu dabballoota isaatti haamlee horuudhaaf. Dabballoota Abiyyitti haamlee horuudhaaf ilaalaa kunoo nugusti keenya akkattiin diroonii 500,000 hiriirsise jedhaniitiin wuskii galgalaa tokkotiin akka dhuganiif. Namoonni isaaf wanni jedhanis haamlee godhatanii dhaqi du'e yeroo inni dhufu dhaqee akka namni du'uuf. Kana kan inni godhu. Kana keessatti saayikoloojikilii warra ofii ergatus shawwaduudhaaf akkas godha. Maal Abiy yeroo inni shawwadu kwaachee wada ko bakka waama shawwaduuti waan inni hojjetu. Deeggartoota isaas hin shawwada. Uummata bal'aa shawwaduu barbaada. Uummanni immoo inni shawwadamu. Faarsee bulaa qofatu nu faarsee bulaa nu birrii ishii nyaatu sanaafidha kan inni onneen wallee hin beeka faarsee bulaa. Hin beeka. Raayyaa miidiyaa Abiy bobaasu hin beeka waan Abiyyirraa waan elmatu wayii qabaa fi ishiidha afaanitti nyaatuuf gadi bahee haasa'a malee namti amma dabballoota isaa ijoollee
dirqiidhaan fuudhee waraanatti hin ergu kana. Kunoo diroonii amma kanan hiriirsisee kan inni agarsiisu diroonii qorqoorroo diroonii viidiyoo fi suurattiin abbaan barbaade mandara keessa ammaasiitii namni doolaara 100 doolaara 50 fa'iin diroonii akkasii akkatti qilleensarra oofaa oolu ijoolleen asitti. Ittiin taphatti ijoolleetu diroonii Abiyyi amma ittiin imma wanni akka addaatti bakka ittiin wanni jedhu gowwomsuudhaaf deemu kana. Kanaaf diroonii waraanaa Abiyyi xiqqoo hin qabu. Isatti wanni gochuudhaaf amma kun frustration desperationidha. Desperate ta'eera Abiyyi. Baay'ee eenyus wanneedha diroonii akkatti agarsiisee warri kaameeraa hojjetu warri fiilmii hojjetutti kolfaa Abiyyi. Jarri beeku waan ta'eef piikcharii akkaataatti kaasan qilleensa irratti warri fiilmii hojjetan qilleensa irratti kamitti akka wanni hojjetan sirriitti beeku jarri. Namichi kun maaluma waan borganama waan isatti kolfisiisu maa godha jedhaniitti itti kolfisan. Warri ogummaa sana qaban. Artificial intelligence ammaa biyyoonneen kana dhiisa. Dhumaa kan qabu sun. Qorqoorroo walitti qabanii wanni isaanii hiinsaa faana wanni jedhan. Kanaaf ammaa wanni lolli karaa waraanaatiinis Abiyyirraa dhaabbatu hin jiru. Qabsoon hundumtuu itti fufaa jira. Uummata isa ija itti babaasee Abiyyiin masaraarraa harka isaa qabee akkatti rarraasee darbatu kana sodaatee jira Abiyyi. Isheedha ajandaa sana jijjiirrachuu qaba Abiyyi du'ee badee. Ajandaa kanatti kennan biraasiin uumama gidduu kana keessa. Waan biraasiin dhama'anii ma fidu ajandaa. Ajandaa garagaraa isinii fidu. Namni harkaa fuudhee bitatutu hin jiru malee. Ajandaan uummataa tokkumadha. Kana booda jireenya gadadoo uummata kanaatu dhaabbachuu qabaadha. Duuti uummata keenyarraa dhaabbachuu qaba. Waraanni uummata keenyarraa dhaabbachuu qaba. Fixiinsi Abiyyi uummata keenyarratti gaggeessaa jiru hin raawwata. Isa kanatu dhaabbataa jechuudha amma deemee. Ajandaan uummataa kanaan jijjiiramu taasumaa hin agarsiisu. Diroonii qorqoorroo suurattiin kaasan bakka adda addaatii walitti qabee kireeffatee agarsiisuudhaan ajandaan uummataa daayivarti ta'u hin jiru yaa Abiyyi. Kanaaf eenyutu narratti maaloo godhaa maaloo akkuma waan barbaade mariisisuu dandeessa dabballoota kee. Garuu adoontiin kana booda waan humna hin argattu kana booda. Ajandaa sirraa bitatu namni hin jiru. Wannati shawwad kwaachee hojjettus dhaabbatee jira jechuudha. Kanaaf ajandaa waraanaa uumuudhaaf hin dhama'a Abiyyi. Takka ulaa galaanaa hin jedhaa, takka TPLF'n wal waraana jedhaa, takka maalii jedhuu danda'a. Waan adda addaa godhee sana jala dhokachuu barbaada. Abiyyi yeroo hunda waraana jala dhokataa jira. Wanni uummanni keenya baruu qabu ajandaa waraanaa yeroo kaasu Abiyyi ani ekspertii waraanaati jedhee waan yaaduu fi waraanni na fayyada jedhee yaada Abiyyi. Waraana jala dhokateetu jiraata yeroo hundumaa. Amma dubbiin filannoo sobaa tokko bara dhufu gaggeessu. Filannootti sana akkamittan ce'aa jedhees immoo ajandaa wayii uumuu danda'a Abiyyi. Filannoo ishii bara dhuftuu sanaaf amma diggisii godhaa jira bilisiginnaan kun eenyutu naa dorgomaa filannoo sobaan gaggeessaa. Isheedhaaf qophaa'aa jira. Haa ta'uuti ishee jala akkamittan darbaa ishee immoo maaliinan shawwadaanii jedheetudha yaada Abiyyi taa'ee. Shawwaduudhaaf maal shawwada? Soo isheedhaafis ajandaa adda addaa hin uuma ajandaa waraanaa yookaan dheeressuu yookaan waan ta'e gochuu achi fageessuu waan tokko tokko gochuu yaala ajandaa waraanaa jala dhokachuudhaaf yaala Abiyyi garuu natti hin fakkaatu. Ajandaan inni biraa ittiin ajandaa daayivarshiniidhaaf Abiyyi fayyadaa jiruu fi inni dhumaa ajandaa gandummaa ajandaa amantii fayyadamuu barbaadaa jira Abiyyi. Amma gidduu kana keessattuu Oromoo fi Oromoo gidduuttis sabaaf sablammii gidduuttis ajandaa gargar qoqqoodu akkasitti diizaayin godhaniitu beeraa deemnati Insaa fi Daani'el Kibrat faa kana qabatanii deemaa jiru. Abiyyi saba amma Oromoo keessatti ganda gandaan akka namni wal lolu gochuudhaaf waan kana irratti dhama'aa jiru. Amma gidduu kana Adaamaatti wanta mul'atutu jira. Abiyyi wanni inni gochaa jiru. Kanaan dura Oromoo keessatti godinaan Oromoon akka adda adda qoodamu baay'ee dhama'aniiru. Harkatti kuffise malee uummanni Oromoo. Gujii Boorana jedheetu wal nyaachisuudhaa yaale uummanni harkatti kuffise. Shawaa Wallagga jedheet uummanni harkatti kuffise.
Amammoo Tuulamaa fi Arsee dhaniitu Adaamaa irratti diraamaa wayii godhaa jiru isa uummanni harkatti didaa jira. Amma maaltu jira? Jara keenya Abiyyi kumaara Abiyyi harkatti nyaatameera. Namni gandaan wal qoodee Abiyyi tumsa godhu takka hin jiru. Amma eenyu abaluun iddoo akkasiiti abaluun iddoo akkasii dhufe kanaaf nurratti duula abaluun immoo ganda akkasitti dhalate kanaaf nurratti duula kisaaraa keessa jirta Abiyyi. Ganda akkasitti waan dhalateef ciniinnatee narratti dubbata kisaaraa keessa jirta Abiyyi. Abiyyi ganda hin qabu. Abiyyi gosa hin qabu. Abiyyi amantii hin qabdu. Hattuun wal guurtees jala yaatus gandas amantiis gosas hin qabu. Oromoon tokkodha. Gosa immoo qaba Oromoo. Godinni garaagaraa jira. Godinni bulchiinsaa hedduu jira. Oromoon gosa babal'aa gurguddaa kabajamaa qaba. Rakkoo sanaan qabu Oromoon. Horizontaalii walitti buusuuf dhamaata. Maal eessaa yaa dandeessa? Oromoon lafa kamittuu haa dhalatu Oromoodha. Mirga Oromoo waltumsa Oromoo. Kana gargar kutuu hin dandeessu ati. Simiti kan walitti fidesi simiti kan addaan baasuus. Yaaltee tamma dandeessu mu adda baasuudha. Godinaan nu qooddee waa hunda gara sanatti tolchuudhaaf yaaddeedha. Dabballee keessatti utuu nafiin godinaan ijaaramaa jirti. Dabballee ofii ajaju keessatti illee tokkummaadhaan dhaabbadhaan jiru barame. Dabballoota Arsii gar tokko, dabballoota Tuulamaa gar tokko. Amma boodatti Shawaalee iddoo tokko kaa'e. Amma mooshiyyuu Shawaalixaa fi Salaalee adda adda baaseetu ishiin wal irratti akka isheen dabballee keessatti isinii akka haasaa jira baay'ee. Dabballee keessatti gaafa kaan Wallaggi diina kooti jedhame. Wallaggi keessatti diina kee ta'e. Qaabsaayeetu barcumarra kan si kaa'edha Wallaggi. Ganda maalii qabdaa biyyatti? Ganda maalii himattaate? Gosa maalii himattaate? Amantii maalii himattaa biyyatti? Tasuma Oromoo keessatti gosa Oromoo keessa hin jirtu ati bara. Hattuun gosa hin qabdu. Hattuun bakka hedduu jirti. Hattuun gosa baay'ee keessa jirti. Asis iddoo hunda'uu jirti hattuun. Hattuun garuu gosa hin qabdu. Garuu gosa jala dhokachuu barbaaddi hattuun. Shirtuun amantii jala dhokachuu barbaaddi. Shirtuun Oromoon gosti Oromoo hundi wal utuba. Tokkummaa qaba. Wal kabaja. Qee waliiti. Har'aati dhuftee Maccaaf Tuulama gargar baasuu hin dandeessu. Har'aati dhuftee Arsiif Tuulama gargar baasuu hin dandeessu. Har'aati dhuftee Sikkoof Mandoo Gujii irraa gargar baasuu hin dandeessu. Gujiif Boorana gargar baasuu hin dandeessu har'a. Barcuma keetiif jettee sabammoo wal nyaachisuu hin dandeessu. Uummanni sirraan bitatu siinan jechaa jira Abiyyi. Inni geessa ta'e. Inni geessa Oromoon tokkummaa isaa kana dhiigaan sararate namana. Akkati isaarraa hattuu mandara keessaa magaala Shaggar jedhamu ijaartee achi keessatti nama wal nyaachisuudhaa deemtu kana miti. Gama tokkoon Oromoodhaanii fi saba biraa wal rukuchiista. Diina Oromootti baay'ista. Gama tokkoon Oromoo keessatti immoo ganda gandaan wal qoodaatii wal ganda gandaan asirraan tokkotti waan biraa dubbata tokkotti waan biraa dubbata asiin immoo akkasitti qumaarri kee sirkaatti nyaatameera. Namni kana booda qumaara kee tokko sirraa bitatu hin jiru. Gandi hunduu ganda Oromooti sitti nima. Gandi Oromoo hundi immoo si buqqisa irra. Oromoon waliin jira. Tokkummaan Oromoo akkati yaaddu sana miti. Akkati yaaddu sana miti. Yeroodhaaf karaa dabballoota kee waan baay'ee gooteetta garuu akkati yaaddu sana miti. Abaluu fi abaluun iddoo akkasitti dhalate abaluun immoo akkasii ganda akkasiiti kanaaf narratti ka'u. Ganda isa kamtu callisee si ilaalaa jira. Natti himee Abiyyi. Ganda isa kam keessaa ati nama najjeesne nama rashan. Natti himee. Gandi Oromoo hundi dhiigaan uffiftee bara Abiyyi. Ganda Oromoo hunda dhiiga uffachiifteti Abiyyi. Ganda Oromoo hunda diigdee
baqataa goote ganda Oromoo hunda keessatti rashantee boolatti awwaalte. Gandi kamidha kan ati si deeggaru? Maka ganda jala dhokachuu hin dandeessu Abiy kana. Wanni ati waa'ee gandaa odeessitus dhumatee jira. Kanaaf uummanni keenya sirratti dammaqee jira. Dabballoonni qoshaashaan ganda keessa olii gad deemtee horii muraasan wanni gootee hunda isaanii guyyaa dhiyootti gadi nan baasan. Hunda isaanii tokko waan dabballoonni si jala yaa'an hojjetan isaan godhan tokko gadi baamna uummataaf. Hin baamna gadi. Mandara Oromiyaa keessa mootummaa abaluuti jetta. Mootummaa Shimallis ergamtuu Abiyyi Ashaangulliiti achi kaate ganda maaliiti? Ganda maalii qaba Shimallis? Araarsaa Mardaasaa ganda maalii qaba? Faashistiin ganda maalii qaba? Dhiiga namaa tuutanii jiraatu warra. Ganda maalii qabu jarri kun? Waa'een gandaa dhumateera. Waa'een gandaa kana booda Abiyyi irratti ittiin dalagatu hin jiru. Namni waan sana fuudhee deemus hattuudha. Warra ganda jala dhokatu, warri amantii jala dhokatu hattuudha. Oromoon tokkodha. Galmi Oromoos tokkumadha. Oromoon amma bilisummaa isaa argatee qeef qabeenya isaa irratti abbaa ta'ee abbaan fedhe dhufee isa ajjeesee isa gombisee amma deemnetti haga sanatti qabsaa. Haga bilisummaan mana isaa keessa qeen hin gubanne kamtu jira? Qeen Oromoo barbadaayetu ganda maalii odeessita Abiy? Namni waa'ee gandaa kee bitatus hattuun akka kee waa'ee gandaa hin beektu. Kanaaf waa'een gandaa, waa'een amantii fi gosaan Oromoo adda adda baasuudhaaf dhama'an waan yeroon isaa irratti darbe waan faayidaa hin qabne. Kana booda isa dhiisisa waa'ee gosaaf amantii dhiisi. Siyaasaanuu namni Oromoo keessa gargar ba'u kana booda hin jiru. Ergamtoota keerraa kan hafe hundu xiyyeeffannaan isaa Abiy Ahmad sirna isaa irratti ta'eera. Kana beekadhu. Namni hundi kana booda namni dalga odeessus hin jiru. Waa'ee beela keessaa ba'uuti kan haasa'aa jiru. Waa'ee gidiraati kan haasa'aa jiru. Waa'ee cunqursaa ati gaggeessaa jirtuuti kan haasa'aa jiru. Isa keessaa immoo hin ba'a uummanni kun. Akkamitti ba'a? Waanuma ati gootuutu isa baasa. Akkamitti baata immoo as keessaa akkamitti furuu ari'amtee baata? Atis hin beekta kan. Karuma dhufte sanarra baata. Hin beekta karaa dhufte sana. Warruma si fidee si ergamu jechuudha. Fagoo ilaalin. Fagoodhaa dhufanii kaasu dhiisi waan akka kana. Dhiisuma si fideetu si ari'ata. Qeen Oromoo mandarri Oromoo hundi dhiiga dhabarama. Qeen Oromoo hundi beeladhama. Qeen Oromoo hundi buqqaatiidhama. Namni callisee si ilaalaa jiru hin jiru. Si buqqisa. Wanni ati jala dhokattu ajandaa ta'ati uumtee ittiin jala dhokattu tokko hin jiraatu kana booda. Ajandaan ittiin taphatamu qumaarri dhumateera. Sabaaf saba walitti buustee Oromoof saba biraa walitti diinomsitee innis raawwateera. Oromoo gidduus rakkoo uumtee innis raawwateera. Oromoo gidduu rakkoon hin jiru. Hattuutu waa'ee kanaa haasa'a mandara kee olii gad deemee. Hattuu shirtuu qeen Oromoo hundi qee Oromiyaati. Qeen Oromoo hundi qee Oromiyaati. Qee Oromooti. Oromoon walumaan qaba. Manni Oromoo hundi mana Oromoo hundaati. Qabsoon Oromoon gaggeessu ka Oromoo hundaati. Malee mandarri kophaatti bilisa ba'us hin jiru. Mandarri kophaa isaatti gabroomee hafus hin jiru. Kana beekadhu. Mandarri Oromoo walumaan bilisooma. Mandarri Oromiyaa hundi walumaan bilisooma. Gaafa ati buqqaatu ni agartamu. Bilisummaan Oromoon itti bahu kana booda atuun agarta. Kanaafi
ajandaan ati ittiin jijjiirtu hin jiraatu. Ajandaan jijjiiramus hin jiru. Kana booda ajandaa tokkitti jira. Ajandaa gara kabajaatti deebi'u uummata keenya. Uummanni keenya kabaja isaatti deebi'a. Uummanni keenya beela ati harkaan uumte keessaa ba'a. Dhukkuba ati harkaan uumte keessaa ba'a uummanni keenya. Balaa ati irratti uumte keessaa ba'a uummanni keenya. Yakka ati guyyaa guyyaan irratti hojjettu keessaa ba'a uummanni keenya. Kanaaf uummanni keenya ajandaa tokko qaba. Ajandaa bilisummaa, ajandaa si geggeessu. Isa qofaa qaba. Ajandaan ati ittiin jijjiiruuf yaalii ati gootu hundi isaa faayidaa hin qabu siin jechuufan jechaa jira. Ajandaa ati yeroo yeroon uumtee uummata kana qara dabarsitee umrii aangoo kee tursiifattus hin jiraatu. Hin buqqaaftaa ajandaa jijjiiruu barbaada. Hin buqqaaftaa abaluu si buqqaaseetta. Hin ajjeeftaa abaluu si ajjeeseetta. Sabaaf saba wal nyaachisuudhaan waan ati goone hin jiru. Jala dhokatte kaa sana jala. Oromoon dalga odeessaa waan ta'eef ati immoo jaarsa araaraa taata. Dhukkubni waliigalaa biyya sanaa Abiyyi barse. Sitti dubbataan jira Abiyyi. Dhukkubni waliigalaa biyya sanaa sumadha immoo kan kana hunda isaa uumu. Karaa utuwaa hunda qabdu si dhiyaatee hin nyaadhu jettee kan damma kana muuxadhu kan didee hadhaa kanatti of seensisedha. Hin deemtaa jechuudha. Kanaaf uummata keenya akka waliigalaatti uummanni keenya qabsoo isaatti fufaa jechuudha. Qabsoon ogeessota fayyaatiin eegalame sektoroota biraattis darba. Uummanni bal'aas didaadhuma jira. Didaadhuma itti fufaa jechuudha. Qabsoon lafa hundatti gaggeeffamaadhuma jira. Biyya sana keessatti Oromoon tokkummaa isaa eeggateetu gara aduu bilisummaatti ce'a. Sabaaf sablammii faanas obbolummaadhaan waliin itti fufa. Oromoon saba biraa faana rakkoo hin qabu. Sirna faana qaba rakkoo. Ammas Abiyyi Ahmad sirna Abiyyi Ahmad rakkoo. Isa buqqisuu irratti wal ta'a namni. Mardoodha Abiyyiif kun. Hunduu wal ta'a Abiyyi irratti. Mardoodha kun. Dhagayatis. Kanaaf amma ajandaan ati ittiin uumtee ittiin nama mataa joonjessitee gaafii uummataa gaafii jiruuf jireenyaarraa qara dabarsitu hin jiraatu. Uummanni keenyas ajandaa isaa irratti xiyyeeffatee deemaa. Haala kanaan qabsoon itti fufaa. Uummataaf sagalee uummataanaa ajandaa akka waliigalaatti qabadhee dhufe kana lamaanii dhumarratti wanni jechuu barbaadu mootummaan kan jiraatu saayikolojiidhaan sodaadhaan sodaachisee jiraata. Gaafa uummanni saayikolojiidhaan bilisoome gaafa uummanni kun hin bushitu jechuu jalqabe mootummaan sun kufeera. Kanaafidha Abiyyi kan kufeefame. Magaala keessa bakka garaa garaatti hunduu jiru mootummaan qabu Abiyyi. Kanaaf akka waliigalaatti mootummaa qorqalbii hawaasaa keessaa bahe kanatu yeroo muraasaaf itti fufaa. Sanaa ala garuu uummanni keenya gara gaariitti baha. Gara hiree isaa murteeffachuutti baha waan ta'eef jabaannee sagalee uummata keenyaa ta'uu itti fufnaa jedheen kanumaan xumuraa.